maatii waa waaqayyoo gaafiileen dhiyaatan egaa gaafii 50 kan irratti dhabne gaafii 25 gaafii 26 akkas nun jedha. Dheerinni ol ka'iinsa iddoo aarsaa gabamuu sun meeqa? A harka 10, B harka 1, C harka 5, D harka 3. Gaafii 27ffaa luboonni gara dukkanaa walgayiitti yeroo seenan akka hin duuneef maal gochuu qabu? A soomuuf, B sagaduuf, C harkaa fi miila isaa dhiqachuuf, D weedduu sirbuuf. Gaafii 28ffaa dukkanni walgayii akka ijaaramuuf yoom ajajame? Dukkanni walgayii akka ijaaramu yoom ajajame? A ji'a jalqabaa keessa guyyaa jalqabaati, B ji'oota 7ffaatti, C dhuma waggaati, D guyyaa faasikaa booda. Gaafii 29ffaa dukkanni walgayii yeroo raawwatamu maaltu ta'e? A duumessi ni uwwise, ulfinni isaas ni guute, B ibidda irratti gadi deebi'e, C ummatichi hundinuu boo'e, D Musee qofaa isaa seene. Gaafii 30ffaa halkanni dukkanichaa irratti maaltu mul'ataa ture? A abidda, B duumessa, C urjii, D aarii. Gaafii 31ffaa Musee hojicha hundumaa laalee akka ajajametti ta'e yeroo argatu maal godhe? A isaan adabe, B isaan aarsan, C isaan eebbise, D isaan gube. Gaafii 32ffaa guyyaa sanbataa keessatti iddoon jireenya keessan keessatti maal akka hin goone ajajamtanii jirtu? Gaafii 32ffaan guyyaa sanbataa keessatti iddoo jireenyaa keessan keessatti maal akka hin goone ajajamtanii jirtu? A ibiddaan hin qabsiisinaa, B hin nyaatinaa, C hin kadhatinaa, D qoraan hin funaaninaa. Gaafii 33ffaan namni sanbata xureessu adabbiin isaa maali? A haaluma kanaan haa ajjeefamu, B garafamuu, C gumaa kaffaluu, D gadari'amuu. Gaafii 34ffaa Waaqayyo sanbata mallattoodha kan kaa'e eenyu gidduutti? Waaqayyo sanbata mallattoodhaan kan kaa'e eenyu gidduutti? A luboota gidduutti, B Musee fi Aroon gidduutti, C anaa fi ijoollee Israa'el gidduutti, D Gibxii fi Israa'el gidduutti. Gaafii 35ffaa kitaabni kakuu ummataatiif yeroo dubbifamu maal jedhanii dubbisan? Kitaabni kakuu ummataatiif maal jedhanii dubbisan? A hin dhageessu, B Musee qofatu haa beeku, C walakkaa isaanii ni goona, D kan jedhama hundumaa ni goona ni abboomamnas. Daan kan jedhame hundumaa ni goonas ni abboomamnas. Gaafii 36ffaa Musee dhiiga kakuu maal irratti facaase? A taabota irratti, D gaaricha irratti, C iddoo aarsaa fi ummaticha keessatti, D uffata Aroon irratti. Gaafii 37ffaa Israa'el ija ijaan ilkaan ilkaan jedhu boqonnaa kam keessatti argama? Seerri ija ijaan ilkaan ilkaan. Gaafii 37ffaan dhiifama. Seerri ija ijaan ilkaan ilkaan jedhu boqonnaa kam keessatti argama? A boqonnaa 25, B boqonnaa 20, C boqonnaa 30, D boqonnaa 31. Gaafii lakkoofsa 38 namni tokko abbaa isaa yookaan haadha isaa yoo reebe adabbiin isaa maali? A garraamii yookaan
A garramamii yookaan garafamuu. B gumaa kaffaluu. C haaluma kanaan haa ajjeefamu. D manaa ari'amuu. Gaafii 39. Namni tokko nama biraa ta'ee yoo gurgure adabbiin isaa maali? Namni tokko nama biraa ta'ee yoo gurgure adabbiin isaa maali? A garafamuu. B haaluma kanaan ajjeefamuu. C maallaqa kafaluu. D garba ta'uu. D garba ta'uu. Gaafii 40. Gaafii 40 garbi Ibraahim garbi Abrahaam dhiifama. Gaafii 40 garbi Abrahaam tokko ani gooftaa koo fi maatii koo kanan jaaladha jedhee boo'u yoo eebbifamuu baate gurri isaa maal urruma? Gaafii 40 akkas nun jedha ka garbi Abrahaam tokko ani gooftaa koof maatii koof nan jaaladha jedhee ba'uu yoo eebbifamuu baate gurri isaa maalin urruma? A mataan yookaan wasfeen. B goraadeedhaan. C marfannaa yookaan madaallinaan. D dhagaa qara qabuun jedhe. Gaafii 41ffaan namni tokko sangaa ta'ee yoo qale yookaan yoo gurgure sangoota meeqa gumaa kenna? Namni tokko sangaa hatee yoo qale yookaan yoo gurgure sangoota meeqa gumaa kenna? Gaafii 41ffaan akkasuma jedha namni tokko sangaa hatee yoo qale yookaan yoo gurgure sangoota meeqa gumaa kenna? A 2. B 5. C 4. D 10. Gaafii 42ffaa namni tokko hoolaa hatee yoo qale yookaan yoo gurgure hoolaa meeqa gumaa kenna? A 2. B 5. A 4. D 7. Gaafii 43ffaa namni tokko boolla qotee otoo hin uwwisin yoo dhiise sangaan yoo keessatti kufe adabbiin isaa maali? A inni hin adabamu. B sangaa abbaa fi deebi'a. C gatii walakkaa qofa kafala. D gatii isaa guutuu kafala. Gaafii 44 namni tokko sangaa isaa kan nama waraanu ta'uu isaa otoo beekuu yoo eeggachuu baate sangaan sun amma nama yoo ajjeese adabbiin isaa maali? A sangaa qofatu ajjeefama. B abbaan isaa ni garafama. C sangaan ni dhagansa abbaan isaas ni ajjeefama. D abbaan isaa gumaa qofa kaffala. Gaafii 45ffaa ajajji falfaltuun akka jirti hin hayyamamiif jedhu boqonnaa kam keessatti argama? Gaafii 45ffaan ajajni falfaltuun akka jiraattu hin hayyamamuuf jedhu boqonnaa kam keessatti argama? A 20. B 21. C 22. D 23. Gaafii 46ffaadha haadha manaa duutee fi ijoollee abbaa hin qabne yoo cunqursitan Waaqayyo maal nan godha jedhe? Gaafii 46ffaan haadha manaa duutee fi ijoollee abbaa hin qabne yoo cunqursitan Waaqayyo maalin godha jedhe? A callisaan jedha. B gibira na dabalama. C bokkaa nan dhorkaa. D goraadeedhaan nan ajjeesa. Gaafii
47ffaa hiyyeessaaf maallaqa yeroo liqeessuuti maal ta'uu hin qabdu. A jala B dhala dabalataa kan nyaatu yookaan dhala nyaatu. C wabii D arjaa. Gaafii 48ffaa ajajni waa'ee sobaa hin dhagahiini jedhu boqonnaa kam keessatti argama? A 21 B 23 C 25 D 30. Gaafii 49 sangaa yookaan harree diina keetii otoo badiin yoo argite maal gochuu qabda? A ofii keetii fudhachuu. B akka waan hin argine bira darbuu. C haaluma kanaan deebisuu fi D lubbuuf kennuu. Gaafii 50ffaa yookaan gaafii inni dhumaa akkas nun jedha. Waaqayyo sababa maaliitiif saboota Israa'eliif dura waggoota tokko keessatti hin ari'u jedhe? Waaqayyo sababa maaliitiif saboota Israa'el dura waggoota tokko keessatti hin ari'u jedhe? A waan isaaniif dhiiseef. B Israa'el waan sodaataniif. C loltoota waan hin qabneef. D dachee o'an hin taaneef. Akkas nun jedha akka Waaqayyo bakkee fi lafa jirtanitti arjummaa isaa isiniif haa baay'atu. Carraa gaarii isiniif haa ta'u jecha nagaa naaf tura.